Viidiyoo kanallee baay'ee natti jabaatee halkan irraa sa'aatii 5tti ni waraabada. Viidiyoo kana koppii liinkii sheer gochuun hunda biraan gahaatii namni tokko hin argine hin dhageenye jedha. Viidiyoo kana immoo balleessuu danda'u koppii liinkii sheer gochuun na bira dhaabbadha. Innis maal jechuu barbaadetanii guyyaa addaa jara teelee jara Itiyoo Telekoom tokkotu na cabarabbaranii innis maanni sixootaa kan jedhu matagbaraa gara gadii keessatti sixootaa bituudhaan koinii uummataa erguu dandeessu yookiin gara tiiktookii gara teelegiraamii gara yuutuubii gara feesbuukaa gara instaagiraam garaa garaatti erguu dandeessu jedhanii ergan achirratti birrii galchee ka'ee birrii galchee koinii bitadhee ka'ee gara tiiktookii kootiitti isin dhufnee koinii bitattaniitu jedha birriin achirratti koinii lakkaa'aadha koinichallee kun duddubarratti isin agarsiisa. Innis maanni koiniin kun nama achirratti galmaa'e malee dabarsuu nama biraatii dabarsuu hin danda'amu karaa ittiin atamaaruudha. 27tti dawwaleeraa itti bilbilee naanis bilbila jaraana jaraa kaasanii bilbila illee irratti cufanii reebisee bilbiluu hin dandeenye gara bilbila jaraa immoo jarreen sana weebsaayitii tokko argadheen silkii quxirii jaraachi jala argadhee yeroon itti bilbilu silkiin irratti cufanii gariin immoo na arrabsanii na jiraa kaasuu didaniiru. Kunis sobaa garee uummanni biraa mataa galatti haraaranii tiiktookii irra inni jiru sunis xootachiin hojjetu sobaa. Karaa ittiin uummanni nyaatamu karaa ittiin uummanni ciqqaamu uummatuma ciqqaa'uudhaa kana fidanii dhufanii waan hin jirreedha. Of eeggannoo guddaa gochuu qabdu. Viidiyoon kana immoo baay'een isinitti dhiyeessee koppii liinkii sheer gochuun na bira dhaabbadhaa. Viidiyoo kanallee akka yeroo biraa siitanii akka hin dabarsine viidiyoo baay'ee barbaachisaadha. Kun sixootaa inni jedhan sun hin hojjetu tokkoon keessan akka hin nyaatamne anis nyaatameeraa isin immoo nyaatamuu hin qabdanu galatuma.